Waaqayyoon nama keessa eebbisu. Sanchiin kaasee akka safaa qonna godhee safaa qonna. Haleluuyaa. Attamiin dhuftee ati gara koo ilaalu Yesuusiin.
Yesus bara-baraan gooftaan. Hin galateeffanne sarraan nu geessan. Isaarra kunoo hundumaa kanarra dabarsee isa dhugee akka sabaa kunuu sana godhe isa galateeffanne. Haaleluyyaa. Isa galateeffanne jedhe. Yesus bara-baraan gooftaan. Ati galateeffadhu gooftaan. Ati galateeffadhu. Bara-baraan galateeffadhu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Ameen. Maqaa Waaqayyo bara-baraan ulfaatu. Filaayitii isaaniitu sa'aatii 17:20 yoo achi ga'uu didan